magaalaa Hararitti waltajjiin mariidha. Qaamolee hawaasa garaa garaatiin wajjiniin ta'ame mata duree gargaaramuu irraa gara oomishtummaatti birmadummaa fi kabaja biyyaalessaatiif jedhuun ta'ameeti jira. Waltajjiin marii qaamolee hawaasa garaa garaatiin wajjiniin ta'ame galma calanqootitti marii kutaalee hawaasa garaa garaatiin godhame kun bakka hoggansi olaanoon federaalaa fi naannoo Hararii argamanitti gaggeeffameeti jira. Dhuunfaan haroo qacaruun nu haroo oolchee osoo bulchiin nu haroo ammumaan nu habaraasu ammumaan nu habaraasu ammumaan nu habaraasu olaan gargaarisu habaraasu. Kan nagannoo jalagannoo habaraasu biyya teenya biyya nagaarratti nu habaraasu biyya teenya biyya buufaarratti nu habaraasu ilma baan argatu. Jabbaan ayyaanatu warra karaan tokko irratti nu agarru warra garaan tokko irratti nu agarru akkasitti biyya teenya biyya kuufaa biyya misoomaan beekamtu irratti nu agarru gaddaan kuufaa rabbina horaabaa. Bismillaahi walhamdulillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم واغفر لنا يا مولانا انك انت التواب الرحيم يا ربي بارك ومن بادي ومن من كلام من سماوات الله يفتح رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم حق سبحان ربك. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ማረነ ይሳረነ ተወልደ ማሰረነ ይማረነ ስለይ ማረነ ይቀበልነ ስለይ ይጠብቀን በሰላም ያሳደረን አምላካችን በሰላም ያውለን። ሀገራችንን ኢትዮጵያን በስሙ ሰላም ይጠብቅልን። ጉባኤያችንን በሰላም አስፈጽሞ በሰላም እንዲያስፈጽመን የአምላካችን የኢየሱስ ክርስቶስ መልካም ፈቃድ ይሆንልን። አቡነ ዘበሰማያት waltajjii kanarratti argamuudhaan haasaa kan taasisan itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Hararii kabajamoo obbo Geetuu Wayyeessaa gama isaaniitiin biyya deeggarsaaf harka alagaa ilaaltu dhimma birmadummaadhaa fi kabaja hin qabdu kabaja biyyattii horuudhaaf immoo dinagdee biyya keenyaa guddisuu fi oomishaa fi oomishtummaa dabaluun baay'ee barbaachisaa ta'uu kaasaniiti jiran. Egaa badhaadhinni akkana jira. Akka jiru agartanii mi badhaadhinni kabajamtoota hunda keessan keessattuu qondaaltota mootummaa naannoo Hararii miseensota kaabinee isaanii olitti immoo obbo Leeyyan Kiyya, obbo Sultaan, obbo Muhiddiin, gaggeessitoota qondaaltota olaanaa, keessummoota keenna hunda bakka nagayaan dhuftan isinii jechuun barbaada irra deebi'e. Walgahii kenna ifaan banuudhaaf keessummoota affeeruufiin asiin bahee inkwaan basalaan maxxaachuu pirogiraamaachinan lama jammar baqidmiyaa kibirti dooktar Ergooge Tasfaayeen inkwaan danaa maxxaachuu በማለት መድረካችን እንዲያስጀምሩልን እሳቸውን ወደ መድረክ እጋብዛለሁ። ተቀበሉልኝ። ቀና ብለን እንዳንሄድ ያደርገናል። ማንዴላን የመሰለ ትልቅ ታጋይ ጀግና ያሰለጠነች ሀገር ከራ አልኢድልን ቢተሙን መታ ኦልቀበኒ አከን ደምነኑ ታሲሴ ቢየጎታ ቀብሶ አከማንዴላ ለንጅስቴ ቢየወለቡ ማይሲ ከበቺስቴ ጀደምቴ አዱኛ ጉቱረት ቤከምቴዳ ፋላ ከናቲን ኛታኒ ቀብደኒ ጀደኒ ኑትቆሱ ጨራ በርኖታ ቢየ አምባይሩን ደምቴ ኤይሳ ዱፍቴ ጀደኒ ነጋፈተን አፍሪካ ራን ጀደን ደብሴፊ ቢየ ከሚናን ጀደን ኢትዮጵያ ላይ የሮን ጀዱን ሪፈቴ ነይላልቴ አከሚኛቻ ጅርተኒ ጀቴ ነጋፈቴ ሄዱን አሬ nan gadde hangafene barannus qabannus lammi gari tanus biti amba ummata belati gargar sanifetani jechun nutti qosu kuni heddu mata gadinu cabsa yero kana jecha gabru majedu sammu kessa tinu dufe kuni wantirra barannu akuma sena gari qabnutti garagarumma jalabauf jabanne hojjechun gargar sakessan hinfenu jechun dandau qabna ittifufne malgochu qabna waan jedhu irratti mari'achuu qabna. Wanti nama si godhu hojiidha. Gonkumaa'u of duuba deebi'u hin qabnu. Biyyoonni guddatan jabaatanii hojjetanii as ga'ani. Jabaannee hojjennee beela seenaa taasisuu qabna.
lama fi dibata koftaka badiyara kamna namkum sadi ol magalarra kamna waligala gargaramtu takana no kena jinanille garakum didami shani fatahani da waligala mariku waninni barbachisefi tokofa akabiyat iko yero da gara yero jitti ilalcha gargaramma nubirati kudachadu fi harari ko pakasu akabiyat wanna jiru akumasirat argitan namni amma akka Ethiopia ti gargarama jiru gar milyon didama oliti milyon didama ol jechun ummata gudda ummanni gudda jechun biyyoni olla kenne tokko tokko lakkoofsa hanga gargaramtoota kenne kana hin qabatu lakkoofsa gudda gargarama jechu gargarsa yero gabaabaa fi itti fufiinsa ka gargarama jiratu jira gargaramuun waanuma jiru namni waa dhabe gargaramuun waanuma jiru waaqnillee maal jedhe kitaaba irratti quraana irrallee jira kitaaba qulqulluu irrallee jira duruma waaqni namni hundi yoo dalage keessatti namni waa dhabu namni harka qalleessi akka jiru waaqni hin beeka beektani gaafuma duraatu kanaaf maal jedhe waaqni nama rakkate hin gargaartani gargaara jedhe waan argattanirra gargaara jedhe kanaafuu namni gargaaramanuma jira jechu waaqni gaafuma duraatu iyyuu wanni akkanaa akka uumamuun beekan jechu haa ta'uuti gargaaramuun kuni akka aadaa tahee ilaalchi gargaaramuu namni waa qabullee gargaaramuu fedhuu jira namummaa waa qabullee kanaafuu akkam goonee nama gargaaramuuf isaan malu akkam goonee gargaaraa nama ammoo gargaaramuun isaan malle kashira garagaraatiin odoo lafa qabu dachii odoo qabu odoo hojjechuu danda'u odoo hindaallee qabu warra ammoo gargaaramantu jira isaan kana keessaa baafnellee warra gargaaramuuf deemu immoo akkamitti gargaaraa maalifi gargaaramuun Itoophiyaa qofa keessa hin jiru yoo ta'u qofaallee Ameerikaallee yoo ta'e namni gargaaramuu hin jiru namni waa dhabu hin jiru haa ta'u garuu nu amma akka biyyaatti maaltu nu quunname wanni uummanni as jirtan kun beeku qabdan akka biyyaatti gargaarsa warri alaa nu safaran kana akkanumatti jaannata galuuf nu kennanii jettanii akka yaadu jarri kun jaannata galuufi miti qamadii kan nu kennan jarri kun qamadii nu kenna nu garboonfatanii ergamtuu nu godhatanii akka fedhanitti nu yaabbatanii nu gulufuufi waan kana nama keenna ka as jiru akkaataa humna isaati fi dachee qabu walif finnee gargaaramuu jalaa yoon baane dhiibban biyya alaarraa nutti dhufaa jiru yeroodha gara yerootti dabalaa jira. Mootummaan badhaadhinaa ammoo poolisii imaammata biyya kanaa gargaarsaaf jedhee hin jijjiiru. Ofumaa uummata kiyya waliin mari'adhee bishaan qabutti fayyadamee humna qabutti fayyadamee gargaarsa jalaa bahuutu narra jira. Warra ammoo as keessatti gargaarsa kana barbaadan ka dadhaboo tahan ka hojjechuu hin dandeenye immoo uummata kiyya wajjin mari'adheen ofumaa kiyya akka mootummaatti uummanni kiyya akka wal gargaaru godha. Kanaafuu gargaarsa keessan natti yaahafu malee bilisummaa birmadummaa biyyaarratti natti dhufuu dandeettan ka jedhe ejjennoo baay'ee sibiila caalaa jabaatee qabatee deemaa jira mootummaan isin filattan mootummaan badhaadhinaa jechuudha. Kanaafuu wanni waltajjii kanarraa eegamu maali? Tokko gargaaramuun bilisummaa namaa akka tuqu harki namaa kennu gubbaa oola harki waa fudhatu jala oola akkuma jedhan nuti gaafa kadhannaa mootummaan keenya biyya alaa deemu namni silaahu waa kadhatu mataan gaccabee odoo beekumsa qabdullee akka beekumsa hin qabneetti namni nama laata. Kanaaf dur abboottan keenya biyya kana faashistii xaaliyaanii osoo hin hafne waraananii dhiiga isaanii gad dhangalaasanii birmadummaa Itoophiyaa eeganii jiru. Nuti immoo dhaloonni har'a jirru
hojjenne nyaatan of dandeenne gabrummaa jala baane akka biyyaatti fuundura deemuu qabnaa. Egereen keenna boru, ijoolleen keenna boru kadhattuu ta'uu qabu. Gootummaan qonnaan bulaarraa eegamu, gootummaan daldalarraa eegamu, gootummaan hojjetaa mootummaarraa eegamu, gootummaan hoggansa badhaadhinaarraa eegamu. Namni hundi hojjetee akka of danda'uu fi sadarkaa maatiitti wabii nyaataasaa akka mirkaneeffatu hojjechuu gootummaa nama nurraa eegamu kana jecha. Kana gochuuf dandeenya moo dandeenyu walii haa galu? Yoo hin dandeenye akkamatti gabrummaa jalatti itti fufna? Yoo dadhabne odoo humna qabnu, odoo dachii qabnu maaf dadhabna? Of gaafachuu qabnu walii galu. Efa walii galle yoo kadhannaan akka biyyaatti illee akka nama tuffachiisu yoo walii galle hoo itti aansine warra seeraan gargaaramuu qabu adda calalla. Warra immoo akkuma amma jalqabdan seeraan ala gargaaramanis hin calalla. Efa calallee hoo itti aansine maal goona? Eenyutu maal hojjeteet akkamitti iyyummaa keessaa baawa waan jedhu humna nu bira jiru humna mootummaa waliif finnee qindoominaan hojjenna. Xumura irratti waggaa bara amma mariin keenya kun bara 2016 xumura bara baajataarra jirra. Bara 2017 bara 2018 waggoottan lamaan dura jiru kana keessatti warra amma gargaaraman kanallee gargaarree nama taasisuu qabna, warra of danda'an taasisuu qabna, ceesisuu qabna. Amma gargaarsa kana barbaadne hojjennu har'uma yoo gargaarsi irraa dhaabbatillee namatti guddina beeka. Dubbiin akkasii miti beeka. Jalqaba wanni kun salphina ta'u walii haa gallu itti aansee haa hojjennudha. Karoora waggaa lamaatti beeka. Waggaa lamaan booda hoo aananis naannoonis baajata mataa keenyaa qabaannee nama gargaaru ta'uun nurra jiraadha. Amma akka naannoo Hararitti amma mootummaan naannoo Oromiyaa Buusaa Gonofaa jedhee hojjetaan mootummaa, muudamaan siyaasaa, qonnaan bulaan, daldalaan, abbaan qabeenyaa hundi qo'aatii tokkotti, kaazinaa tokkotti birrii walitti qabataa jira naannoo Oromiyaa. Nullee akka naannoo keenyatti itti aansinee maal goona? Warra itti fufiinsaan gargaaramantu jira. Dirqama namni gargaaramu nama jiraata beekaa jara kiyya. Warra san immoo namni waan argaturraa akkuma waaqni waan argatanirraa maal baasaa jira? Waa baafnaa miiree nullee mitaa kennarraa waa baafnaa namni waan. Mootummaadhaafillee waa baafnaa. Rabbiif illee namni waa baasa. Waa sun gara tokko dhufee warra gargaaramanii immoo gargaara. Ofii of gargaaran ammallee nama meeqa ollaa keessanii gargaaraa jirtan? Akkanuma akkanaa miti. Ka sanyii qabu sanyii facaasaaf hin jiru. Ka dachi akaafuu danda'u humnaan bayaa akaafaaf hin jiru. Akkanuma akkanaa miti. Akkana wal gargaarree ta'a. Gargaaramuu qabnu illee hin gargaarradha. Maaliif nuuf irratti gannaa miti nama keenna, foon keenna, dhiiga keenna, obboleessa keenna hin gargaara. Garuu immoo warri alaa maqaa gargaarsaatiin nu bituu hin qabaniin. Ejjennoo mootummaati. Ejjennoo mootummaati. Kanarra walii haa galu. Wanni walii gala obboleessi kiyya taankuwaa dhiyeesse dubbii cufti shittaan mala. Waanuma afranta'a. Walii galuu. Efa walii galle immoo qulqulleessuu. Efa qulqulleessine immoo walii gallee humna mootummaa humna nu bira jiru qindeessine oomishaaf oomishtummaa daballee sadarkaa maatiitti badhaadhina mirkaneessuu. Badhaadhina jechuu beektanii? Garaa duwwaa tahanii dirrarraa waan uffatan otoo hin qabne garaa qullaa badhaadhina hin jiru. Hin jiraa? Hin jiru. Maarree har'a warroon walitti dhufe. Maarree paartii badhaadhinaa jechuun yoo nyaatan of dandeenye. Badhaadhina jechuun kan agartanii badhaadhina sammuu, badhaadhina fayyaa yoo nyaatanii fayyaa yoo nyaatanii yaada gaariillee yaadu. Akka dhaame abbaa gataa? Kanaaf nyaanni ofii kennaa jimaa qofa otoo hin taane waan irra walii galu. Jimaa hin qabaan maara koo hin jiru. Akkasiin inni baqamaa. Dhibeetu bara kan yookiin inni baqamaa rakkoo hin qabu. Garuu wanti walii galu maa
garaa duwwaatti jimaan qaba. Garaa duwwaatti jimaa abadan hin qaba. Maal goon killee wayii jala buufanna, aanaa wayii jala buufanna. Agartanii? Kanaafuu lubbuulee horsiifnaa, dammallee ni qabaannaa, qurxummii wayiillee ni qabaannaa, waa nyaanne waa raqamaa. Gaafa sana daa'imni nu qachiisullee sammuusaa jabaata. Baratullee jabaata. Kanaaf wanni amma asiin mari'achuu barbaanne kanarra walii galaa wal ga'ii nu dhume jechuudha. Kanaaf badhaadhinni afaaniin hin ta'uu dhiiroo. Obboleeyyam kiyya, abbootii kiyya, badhaadhinni afaanii hinuman ta'a. Yoo ka qabataman badhaataniit waa'ee badhaadhinaa haasofatu. Hiyyeessi waa'ee badhaadhinaa haasofuun akkamitti. Kanaaf hiyyummaa keessa hin baana. Badhaadhina jenne sadarkaa maatiitti ni mirkaneessina. Kunimmoo dirqama bishaan hin jiru, dachiin hin jirtu, humni hin jirtu. Waanuma jirtu xiqqishaa sanirratti jimaa keessa mataatisha dhaabnee jimaa jala boqqoolloo guune, jimaa jala qaccii dhaabnee, jimaa jala maali ka bira waan jimaan jibbu jira. Jimaa jala akaafnee waa kamootti kadhannee akka rooshaa ahaa kennoo dachi jalaa qonnee dirqama keenya hiyyummaa keessa baana kun dirqama laala dirqama lammummaati. Kanarra walii galaa bakka kalaasuu beektanuma. Waltajjii kanarratti barreeffamni mareedhaaf ta'u kan dhiyaate yommuu ta'u kutaaleen hawaasa garaagaraa aanolee sayilan irraa walitti bahanii fi bakka bu'oonni uummata yaada kennaniiti jiran. Baru boleh buat lagi dan juga lagi kita kerja di sana.
Nan wajira parti pada arena deme nano harari kabajamo pogeto wejisan pura kajelto parti kenyatin lemilen biyeti tokum madan dapetani misomafi pada arena biyeti aritidan lukum sudap hojecha jirachu hemaniti jiran kanap nano kenyam rako konnam pulan kasu rako bishanim akkasmas keltele konnam pula dafim konnam gafile hawasa deb sudap kotan nodan akka hojjetamus eb sudan waltajichi golabamete jiram netan gaggabab sitane kenu kesani nurra gaggabab sa wajin baka akarami aya maro digane gaggabab ya da sadan tokorati kenne ya tokofa akka mana kesawabannet gargar sambarban umna inkamna lafa inkamna ojjechu dandenya nutik gota misomati kanahu wani ojin donwe hankina bishani niqabna umna ndabne otuman ndabne dehesi sharatu bide karalle nufinne elalle konne bisham basa jirra wanni numide cicitu ibsati rapo usana bisham potanchu deni feena mashina tanchi gadi fagese qotulle odo motuman ide gasa nugode wanjen wanni kai akarami ayye marre wa modumman go dafi metira to ku mashini qotu birikum soddo mishan barbaachis bisha metira deeda mishan rat soddo marat yobay metira soddo mishan birikum soddo mishan in yobay isan gudda khana yo wali ijaram tani mashina kaga fatantai mashina teesu hindandayama adem sangaru nama gargarurra mashini dihesun bishan la fajala basun bishan ganna yawo hidani jallisi fitti fayyadamun falan sirri wani sin kaftan wan sirri amani sin humna kesani ela qotajirtani warri humna kesani ela qotajirtan amalle ela qotun dirqamaytu tumafufu motumani momal godu qaba dihesi ifsa sirri suqa egan biralle hanken ninjira ifsa wajini walqabate akananu harariti rakoni akka isanje daniti jira wajini smari acha jira hankina humna ifsa inqabu akananu harariti humna ojira dole inqabananu harariti humna madde tajajila kenu dadawna harariti inqabu
qonnaan bulaan baadiyyaatti immoo humna gaafachaa jiru. Jarri immoo humna hin qabnaa jechaa jiru. Kana walitti fiduudha bakka. Yoo kun walitti dhufe hamma ta'e falli hin argamaa jechuudha. Kanaaf karaa mootummaatiin ibsa wajjin wal qabatee waan jiru falakaa'uudhaaf yaaliin hin godhamaa. Karaa kanaan hamma danda'ameen tibba kanallee yeroo mari'achiifnu ka'ee jiraa, isinirraa fudhannee jirraa, hamma danda'ameen itti deema. Haa ta'u garuu qe'ee qonnaan bulaa hundatti al tokko immoo waliin ga'uun hin danda'amu. Wanni walii galu qaba. Waan gatii jimaa wajjin wal qabatu, waan jimaa kaanaan nama mul'utu harka dhahe, wanni harka dhooftanii fi jiruu keessattu jimaa wajjin walitti hidhata qaba. Kanaaf waan dhugaa jechuudha. Waan dhugaati. Gaafuma jimaa dubbiin jimaa ka'u waan tokko tokko laaluun gaarii. Mootummaan gatii jimaa fooyyessuuf jimaa wajjin wal qabatee rakkoo jiru fala kaa'uudhaaf yeroo adda addaa hojii adda addaallee hojjetee ammallee ittuma deemamaati kan jiru. Yeroo tokko tokko jimaa kana keessa wanni tokko tokko illee jira. Jimaan asheessumaaletti isin erginaa. Jimaan biyya alaatiin deemaa jimaa kana keessa harki tokko tokko illee jira. Siyaasa amma wadaba wajjin wal qabatu wajjiniinis gatiin jimaa karaa biraatiin kan Itoophiyaa irraa galu Keeniyaa irraa illee gara Somaaliitti galaa jira quba qabdanii. Waan daldala jimaa kana keessa namni isin caalaa quba qabu hin jiru. Maaliif jala deemtu? Jimaan maal gatiin bu'e? Maali rakkoon isaa kan jedhu? Ni beeytan. Waliinuu beeyna jechuudha. Waan kana woyyessuudhaaf ammallee mootummaa waliin mootummaanis ni hojjeta. Waliin mootummaa wajjin ni hojjetama. Hamma mootummaa federaalaatitti rakkoon kun ni beekama. Haa ta'u garuu amma akka namaatti yeroo yaannu yoo gatiin jimaa harraga bu'e boru ka'uu danda'a. Haga sanimmoo nuti ciisneen duunu. Ciisneen beeluuf maali amma waan jechaa jiru? Hamma gatiin jimaa fooyya'uyyuu hojjechuu qabnaan. Dubbiin jiru garaan ganama nyaate galgala waa itti gad darban malee hallayyaan haga bubbulu. Yoo ciisanillee nama ciibsu beekaa dubbiin dubbii garaati. Dubbiin dubbii qoonquuti. Kanaafuu yoo asiin rakkoon nu qunname akkamitti rakkoo kana keessatti akka namaatti jiraannaadha amma mariin. Oduma fooyyessinu jimaa irratti oduma hojjennu hamma sani jimaa qofaa miti. Jimaa keessatti illee waan hojjennu hojjechaa odoo hin ciif. Karaa kanaanillee amma akkitti sarkatti dhooftan kun akka salphaa isin fakkaataa isin. Akkitti fiiksitanii akkitti harka dhooftan kuni ergaa qabaabee ergaa dhaabbachaa jirtan isin. Namni jimaatti nutti dhufee waan inumaa namaa gala jechuudha. Garuu immoo gaaffin isin dhiyeessitan haalli keessan jiru dhuma jiru waan tokko qofa hojjennee jiraachuu hin dandeenyu. Jimaa irratti waa haa dabalannu, yaa akaafannu, yaa ifaajnu jechaati kan jirru. Kanaafuyyuu dubbii jimaallee irratti hojjetaa walumaanuyyuu fooyya'umsa fidaa hin deemnaa agarsiisanii garuu bishaan qabnee rakkoo keessaa bahuun duubatti waan deebinu miti. Sanyii filatamaa waan adda addaa kan gaafatan karaa mootummaatiin waan silaa kanaan dura midhaan gargaarsaa mootummaan illee ittiin bitu sanyii adda addaa dhiyeessuudhaan. Ogeessa gadi buusuudhaan waliin amma kanaan dura ofumaa keessanii kophaa keessanii faajjan. Amma ogeessi keenyallee si wajjii faajja. Nullee akka hooggansaatti si wajjii faajina. Waliin akaafnaa, waliin hojjennaa, wal gorsinaa, wal jajjabeessinaa. Waliin teennee rakkoo kana hin eegnaa. Kanaafuyyuu hoo asii galtan wanni guddaan isinirraa eegnu jara keenya. Nama seeraan ala gargaaramu mootummaan gargaaree fuudhee deemuu barbaadu. Kanarratti ejjennoo ifa ta'e qaba. Caasaan gandarraa dhuftan as keessa jirtan. Bulchaan gandaa as keessa jirtan. Bulchoonni gandaa seeraan ala nama gargaaramuudhaan qabne gargaarsa kennitan dafaa dhaaban. Yoo dhaabne namni gargaarsa seeraan ala nama hin gargaaramne kenne itti gaafatamummaa jira. Hidhamuu qofaa miti. Amma namaa kennuu miti. Caasaan badhaadhinaa, bulchaan badhaadhinaa ofii seeftineetidhaani intala guddaa. Ofii seeftineetidhaani ilmatti fuudha. Hin ta'u wanna kana. Inuma hin taane. Bulchaan badhaadhinaa ofii keetii hojjedhu badhaadhi. Of jiraachise. Seeftineetiin habatan hin jiru. Qurxii beekaa warras jirta. Kanaan booda warri bulchaa aanaa yeroo darbe nuti waliin dubbannee jirra. Gargaarsi hin dhaabbata. Kan dhaabbatu eenyurraa? Warra qabeenya qaburraa dhaabbata.
kan immo gargarra walin gargarra walin rakko keessa bana akka mutumma nanno harariditti serri mata isa danda intumama woggaatti waan argannurra walitti ilfinna rakkata keenya walin gargarra inceesifna mariditti fufama dakanattille walin mariika natti fufna walin gadibufna amman motumma keesan dageesani motumma walin jirra himbadaadina hino jennan gargara kajettani wa hunda sitasani intumurani angara kiyatin wa karananotin debi argachu kabu sadarka walin mariachu indebisna